Hello? Akkam obboleetti? Nagaa. Maaliif gastii baqatte ati gastii koo? Maal inni waan dhageenye? An bakkan barbaadetti obboleettii kee baasuufani. Bakka isiin qabamuu hin dandeenyetti, akka isiin qabamuu hin dandeenyetti baasuufani. Kana immoo obboleessi koo itti gaafatamummaa naaf haa fudhatu jettee hin fudhattaa fi kunoo. Obboleessi kee itti gaafatamummaa fudhatu miti asirratti si dubbisuu hin barbaadu ani. Ani uummata bal'aa kanatti hin kenne jechuudha micoo kana. No. Obboleettii waliin dhalatte an obboleettii. Galchee irratti hin bu'ina. Miikii obboleessa koo ayyee. Ishii Mubaarak lakkoofsa ishee kun amma barbaade argeera. Thank you. Karaa Nu waan wantiitiin karaa teelegiraamii isin ergeera waan ta'eef teelegiraamii keessan irratti isin egaa. Kallattii lakkoofsa kallattiiti. Kenan dawwalaaf rakkoo tokko qabu. Ijoollee kaardii naa ergaa. Ilma namaa waa walii kennuun gaariidha. Yeroo walii kennuun gaariidha. Tokko ija beekaa, tokko baala beekaa ni jedhan sagarala. Isinii galee waa hunda beenna hin jennu. Yeroo walii kennee suuta jennee kunoo kaardii amma qabutti nan fixadha. Hello? Akkam obboleetti? Nagaa. Maaliif gastii baqatte ati gastii koo? Maaliif gastii koo baqatte? Narratti cufamne mee kan duraa silkiin koon isaanii formaata ta'e. Namni si arrabsee jira? Namni si sodaachisee jira nu keessaa? Lakkii isin keessaa namni na sodaachise hin jiru. Maali kaa tunu si wajjin jirra. Intala Oromooti, Obsee jedhamti. Ati lookeeshinii naa ergii dhuftee si haa fuutu. Dhaqii bira taa'iiti akkaataa ati qabamuu hin dandeenyeen namicha sana qabsiifna jenne miti. Namoo akkasitti jira waan ta'eef sodaadhe ammayyuu sagalee koo miidiyaa irratti akka waraabne na qaqqabuu danda'a waan ta'eef. Okay. Isa bira waan jirtu sodaatte? Okay. Gaafa sana isa bira jirta jechuudha. Gaafa naan haasoftu. Maaf nutti himuu didde gaafa sana isa bira jiraachuu? Anuu jedheera gaafa sana sitti himnaan didde jaalalli sanyii hin qabu jaalalli gosa hin qabu jennaan si bira ta'a ture gaafa sana. Amma waa eessa jirtani? Adda adda jirtu moo waan tokko keessa jirtu? Hojii si galchee? Ayyee ijoolleen dhuftee si haa fuutu ba'uu dandeessa giiftii koo. Ayyee. Hin danda'ama obboleessi kee itti gaafatamummaa kanaan fudhata. Itti gaafatamummaa jecha ati naan jedhaattu kanaa obboleessi kee haa fudhatu. Al tokkittii kana bicha ol qabashii sagalee kee gadi qabeensii dubbisaa ture. Obboleessa keenya dhaga'aa jirta al tokko dhaga'aan jira naan jedhi. Maal inni waan dhageenye? An bakkan barbaadetti obboleettii kee baasuufani. Bakka isiin qabamuu hin dandeenyetti akka isiin qabamuu hin dandeenyetti baasuufani. Kana immoo obboleessi koo itti gaafatamummaa naaf haa fudhatu jettee hin fudhattaa fi kunoo. Obboleessi kee itti gaafatamummaa fudhatu miti asirratti si dubbisuu hin barbaadu an. Ani uummata bal'aa kanatti hin kenne jechuudha micoo kana. No, obboleettii waliin dhalatte an obboleettii koo mormee jechuudha miidiyaarra ba'e. Dhageessa bara 2017 ba'ee uuu hin beeku jedhee obboleettii koo tokko mormeennaan uummanni safuu dhabboo eessaa baate ati naan jedhee saree natti qalee viidiyoo dhakaasise. Waan akka jedhamu hin jiru. Dhageessee waan obboleettii Yeroon kee jedhu amma ani amma jechuun isinitti dabarsee kenne miti. Kenne jettee bor karaarraa dhabdee jennaan akkamitti amannanu? Obboleettii Lakkii keetii haadhoo keetii dhaggeeffadhu. Waan dhufuu deemu argaa jirta. Waan deemaa jiru argaa jirta. Ati keessaan dawwali obboleettii koo nan saalfachiisini. Du'a soo ta'e ilaa waa tokko waadaa sii gala. Yoo isa karaa dhugaa ta'e obboleettiin kee karaa dhugaatiin nu wajjin dhaabatte wallaahi amantii kooti kun. Dhageessee abbaa fedhe jedheen kakadhuan. Wallaahi obboleettii keetii wajjin dhaabanna sana si barbaadanna haala obboleettiin kee illee dhiiga siitii waan ta'eef haala siin miidhamuu hin dandeenyetti itti mari'annee keessaan xumurra. Akkasiin miidhamuu hin dandeenyetti yoo dhuguma sodaan kana ta'e. Dhageessee kana waadaa sii galla. Lakkii immoo yoo jettanii waan biraatti thank you. Abbaa galu gale. Kanaaf Abbaa galuu galee isin dubbatinaati. Bakkuma amma Lubbuun jiraattee bakkuma qabde tana yoo qabdi. immoo akka jarraa duutee jiraatte dhageessanii yoo duutee amma maatiin ikkoo abdii murateen kalas duutee jedhamee gurra bu'eera jirti yoo jedhame iyyuu gana ammas akka waan biraa wayiitti ganaa fudhata. Kanaaf yoo jiraattes akka jiraatte yoo duutes immoo reenfi sii argamee harkaan maatiin yoo qabbarate akka waan argeef inni galee laala. Hin jirtu jedhamee jennaan namaatiin obboleessi hin bu'aa jira ilmi dhiiraa akka qalliitti hin ba'u. Ilmi dhiiraa wanni xiqqoon isa hin boosiftu. Asirra taa'ee boo'ee Oromoo sinitti kennanni kan jedhaa jiru kun obboleessa bartaniittu viidiyoo ribanatanii ta'an obbolaadha. Kanaaf ni jirti sin jedhina hin jirtu sin jedhina yoo jiraatte as baatee arguu barbaanna. Yoo hin jirre immoo reefa siillee yoo arganne akka waan jirtuuti. Akkasii miti maa? Sirriidha. Reefa saamamne Akkasuma kana. akkasuma. Kana jennaan of amansiiftanii booddee isinillee qalbiin isin cabaa jirti hin jedhinaa gonkuma. Wallaahi ani irraan beeku an. Anis akkuma keessan duudaadha. Isiinillee akka dubbattutti duudaadha. Duudaa kana cabsineeyyi itti seennee yoo rabbi jedhe waan jiru isin beeksifna isiniin jedhe. Isiniif hagalu qalbiin keessan isin hin dhukkubiniifan jedhe galatoomaa dhaamsa dhaammadhaatii waa'ee isii dagadhaa kana booddee ammaaf jechuu kooti. Asirratti dubbachuu hin barbaanne tasuma nan dubbachiisa. Anis waan inni uummata bal'aa kanarratti dubbachuu jiru jira. Na dhaga'aa jirtu miti? Dhagaara dubbadhu. Egaa kaa obboleettii keenya baay'isee bojaa dhabne irraa yookaan duuteef hin duute ishii waan nuti beeknu hin jiru. Ishiinis akkasuma waan beektu jiraachuu dhiisuu danda'a. Kan dhageesse uummata kanarratti dura dubbatteetti. Ammas immoo uummata kanatti imaanaa inni kennu yoo jiraate ishii sana yoo dhabne ishii kana immoo akka hin dhabne uummata bal'aa nama 2000 ol kana keessatti dubbachuun barbaada. Dabarsee kana isinitti kenne yoo jiraate akka ishiin lubbuudhaan nu jalaan banne akka ishiin nu jalaan hin dhabne kallattii ittiin immoo obboleettii keenya kana gargaaruu dandeessu yoo dandeesse hamma dandeessetti uummanni bal'aan kun akka bira naa dhaabatu hin jedha. Kana waadaan sii gala uummata 2000 irratti kana uummata 2000 irratti obboleettii kee sirraa fuudheera waadaa waadaadha. Wanni isiin taatu tokko hin jiru haala isiin hin miidhamne tokko sitti beeram. Tokko du'etti tokko akka fayyaatti qaluusa jedhan sana hin fudhu ani. Garuu dhugaan barbaada as keessatti. Dhageessee? Ishii galatoomaa baay'eessa. Tokko qallu. Kana na amani akka isiin hin miidhamnetti yoo illee dubbiin jabaattee jette wannan sitti hima. Yoo dubbiin jabaatte dubbii waraqaa seera qabeessummaa dhabuutiif yoo biyya galteen alatti wallaahi qabamtee itti murtaa'u na amani. Kana na Isatti yoo biyya galte homaa rakkoon qabu. Na amani. Kan alatti wanti Inni rakkoon galtu Dhiiraa. Mubaarak achu wanni ga'u hin jiru achu wanni ga'u hin jiru. Dhiisi kaa dhiisi Wallaahi qaban sanuu yoo rabbi jedhee achi hin geettu. Dhiisi addan baasii kalas finneerra galatooma waan biraa waa'ee kanaa cufaati maatii waan dubbattan dubbadhaati nagaatti nu bulaa rafaa gaaddisa keessaan sin dubbisa waan ta'eef. Mubaarak wanta amma hundumti keessan iyyuu galatooma. Naman baay'ee galateeffadhu obboleettii keenya ganne rabbi umurii ishii nuuf haa dheeressu galata nurraa qabdi ganneeni. Atillee akkasuma galata guddaa nurraa qabda. Hundumti keessan iyyuu jechaadha sin jaalanna galata guddaa nurraa qabdu. Nuti maatii kanaan wal dhabuu hin barbaanne, maatii kanaan walitti bu'uu hin barbaanne, maatii harka tokko irraa nyaannu, maatii dargaggeessi keenya wayyaa walirraa fuudhee uffatu, maatii dhabuu hin barbaannedha. Maatiin kunillee jechaadha. Isa kanaaf amma yoonas callifne nuti. Karaa nagaadhaan hin xumurama taanan nuti namaanis walitti hin buunu. Akkuma kaleessatti wajjin jiraanna. Micoon keenya immoo yoo jiraatte nama hundaafuu gammachuudha. Yoo duute immoo du'aa ishees arganne dhugaa ishee arganne inni kun nu gammachuudha. Gara lachittuu nu gammachuudha waanta ta'eefu. Du'aa ishee fudhannee awwaallachuunis nuuf gammachuudha. Jiraattee jiraa ishee immoo argachuunis nuuf gammachuudha. Kanaafuu nuti sammuu keenya saayikoo keenya irraa waanta ta'eef inni kun rakkoo hin qabu. Baay'uma wanta nama dhiphisu hin qabu. Hundumti keessanii galatoomaa asii tufaan bakka hundee bu'een dhiifama isin gaafadha. Dhiifama nu godhaayi. Dhiifama guddaa isin gaafanna. Dhiifama, dhiifama, dhiifama ammas irra deddeebi'ee dhiifama isin gaafanna. Kanaadha. Dhugaa keenya jechaadha. Isinitti kennine ammas miti. Dhiifama godhiiti haasaa kee addaan kutee abdii godhattanii kaatanii dhabuurra dhabdan dhabneerra jettanii abdii kutattanii kaatanii argachuu wayyaa. Jirti hin jedhinaa kana booddee isin maatiin. Yaa yoo amansiifneerra nuti. Nama nu biratti du'e iyyuu nama obbolaa keenya obboleettii keenya nu biratti duute iyyuu hin duune jennee eegaa turre nu dhaabannee maatiin kamtu nu deddeebi'ee deddeebi'ee ilaalaa ture. Ka'eenaan dubbataa laata jedhee fira nu biratti duute du'e iyyuu jechuudha. Kanaaf shakkii keessa galtanii hin duune laata ni jirtii laata jettanii of wasawwastanii bor waan biraa gadi isinitti baanaan cinqamurra duuteettii garaa keessa muradha. Ilaa ana kanuma isinitti himaan akka nama tokkotti. Duuteettii garaa muradhaa maatiin. Bakka. Duuteetti jedhamee ka'ee wanni biraa yoo dhufes gammachuudha. Kanaaf akkuma duuteetti jettanii qabattan ittuu deemtanii naa wayya gara kooti. Hin jirtu jettanii qabattanii booddee intilaan keessa tuqamuu hin qabu. Duuteetti jedhaa garaa muradha. Bakka. Gaaddisaa muutirra jirta. Gaaddisaa muutirra jirta. Nu beeku. Waaqayyoon ulmaa kee haa kaffalu ani waan hin jedhu hin qabu. Dubbii kana situ qabeetu asiin nu gahe ani dadhabeetu iyyuu dhiise iyyuu ulfaadhu jiraadhu. Saba koo bal'aa uummata Oromoo isinillee eengaddaa kaastanii warroonni as jala dadhabaa turtan ulfaadhaa jiraadhaa. Waaqayyoon obboleettii teenya yoo lubbuudhaan jiraattes nama gammadu nu haa taasisu. Yoo lubbuunis darbite immoo nama reeffa ishii argatee dhugaa ishii baasu waaqni nu haa taasisu. Maatii ishiitiif Waaqayyo jabina isiniif haa kennu. Ammallee irra deddeebi'ee deddeebi'ee waan hin jiru adaraa keessan maatiidhaaf eeggadhaa, haadhaaf eeggadhaa, obboleessaaf obboleettiidhaaf eeggadhaa, waan dubbattan hundaafuu maatiidhaaf eeggadhaa. Obboleettiin teenya tuni akkuma keemma kamiituu dalagattee biyyaa bahuuf biyyaa baate malee maatii ishii cinquuf yookaan immoo reeffi biyyatti galuuf miti kan baate. Dalagattee of jijjiiruuf biyyaa baate. Waaqni waan akka malee hunduma keenya yaa oolchu. Ijoollee biyya Arabaa jirtan Rabbiin bicha isin haa eeguun ja'a. Rabbiin hunda keenya haa eegu. Akkuma nagaadhaan baatan nagaadhaan waa'ee isin haa galchu biyya keessatti. Maatii obboleettii keenyaa as keessa jirtan hundi keessanuyyuu nuu jabaadhaa. Isiniin jedha mubee koo ulfaadhaa. Uummata Oromoo saba bal'aa ulfaadhaa hundi keessan nuu jiraadhaa isiniin ja'a. Dhugaashii waa'ee lafatti hin gatini. Dhugaashii waa'ee nu haa baasu. Obboleettii teenya taanis immoo waa rakkatteetu jiraayyuu dhugaan tana kanaa obsite. Waumaa rakkattee ishiis immoo waan rakkina san keessaa ishii haa baasu. Rabbiin ishiis furmaata haa laatuu fi jiraadha hin ja'a. Adaraa keessan ammallee dabalee dabalee waan isin hin jiru waan dubbattaniif of eeggannoo. Maatii micayyootiif of eeggannoo godhadha. Haadha micayyooti. Maatii micayyoo amma haala hamaa keessa jirti. Waan akkaan nama gaddisiisu. Waan akkaan nama gaddisiisu. Kanaaf wanni nuti asirratti dubbannu immoo maatii bira ni ga'a. Kanaaf of eeggannoo haa godhannu. Ulfaadhaa isiniin ja'a nu jiraadhaa. Illee ulfaadhu. Naa jiraadhaa. Namoonni hedduu keessaan dhuftanii dhiifamaa wajjin mana cufuufanii anaasaan barbaadu. Namni hundi hedduu keessaan dhuftanii maal siin jettee adaraa mee waan siin jettee ana obboleessa abbaan kootiif abbaan isii olii obbolaadha. Haati kootiif haati isii maaloo maaloo naan jettanu karaa gaaddisaatiin na qunnama. Guruppii ijaaruufanii gaaddisaan isin hafidu. Guruppii isaatti isin galcha warri fira taatan dhumatela. Gaaddisaan biifoolee Ayyee kalas. biifoolee fi artistii Tufaa waan soba hin qabneef qofan gaaddisaa wajjin fudhadhee guruppii ijaarradha. Nama gaaddisaan fidee lakkoofsa gadhiise fira jedhee itti amanu fideetan isin galchaa jechuudha dhumate. Gaaddisaa dubbisaan hin gaafatina. Tole, Kalas dhaamsa Mubaarak dabarsaa. sagalee isa WhatsAppiin naa deebisi. Dhumarratti dhaamsi ani qabu yaada amma asirraati haasa'amaa jiru kana wanta amma dubbatamaa jiru kana xiqqoo ishii dubbadheen dhaamsa koo xumura isinitti hin dheeressu yaa durmayyuu dheeratee jira waan ta'eef maal jechuun barbaade duuti jira. Duuti durumayyuu jira. Namni biyya keessatti asitti biyya keessatti Itoophiyaa keessattis du'aa jira. Carraan isaa qaqqabnaan biyya ambaattis du'aa jira. Dabareedhaan hundi keenyayyuu dachee kanarraa hin kaana. Duuti wanta beekamaadha waan ta'eef kan nu rakkise dhabamuu reeffati. Reeffa argannee jennaan bakka duuti duruu jira waan ta'eef itti amannee kan teenyu ta'a. Caalatti immoo fayyaa ishii yoo arganne immoo hundi keenyayyuu gammachuu qabnaa jechuudha. Namni kanatti hin gammanne wanta hin jirreef jechuudha. Kan biraa immoo obboleettiin keenya warqiin kan ishiirraa barbaadaa turre si tajjeesee as fidi jechaan turre icciitii mucayyoo kanaa hin beektaa si amma tokko beekaa du'a ishiis kan labse siidha achiillee akka baatu haala kan mijeessaa ture siidha nuu himi jechaa turre ammas isa kana irraa barbaanna malee waan biraa miti diinummaa biraa kan walirraa hin qabne ta'uusaa gamanumaan isinitti himaa. Obboloonni kiyya immoo dhiiga Oromoo dhugaa bade isa karaarraa bade isa karaarraa gore warqiidhafis haa ta'u micayyoo duute kana baay'iseedhafis haa ta'u warra afan warra adda biraatiifis haa ta'u bifa kanaatiin wal gurmeessitanii iddoo tokkotti dhuftanii mana abbaa tokkoo keessatti ol seentanii akka kanatti dhugaa bade barbaaduuf lubbuu bade barbaaduuf waan jiruuf kutannoodhaan itti deemtan dhuguma dhugaa jecha isiniif hin qabu guddaa galatoomaa nuu jiraadhaa. Warri immoo mana keessan keessatti waamtanii namoota kana affeertanii icciitii jiru akka baasaniif haasofsiistan Mubaarik Ganniinfaa akkasuma obboloonni adda biroo hundi keessan dhuguma dhugaa gooftaa dubbachuuf guddaa galatoomaa nuu jiraadhaa umurii dheeraa qabaadhaa. Kanaan Galatoomaa. caala.